dogoggorri jireenya keenya keessatti naquunnaman barumsa maalii nuuf dabarsu laata? Namni dogoggora hojjetee hin beekne waan haaraa yaalee hin beeku jechuudha. Dogoggora keetiin hin qaana'in cimtee carraaquu fi gonkumaa abdii akka hin kutanne qofa kan mirkaneessuudha. Boru guyyaan haaraa hagammaatti dogoggorri tokko illee keessa hin jedhe jedhanii yaaduun namatti hin tolu. Egeree ilaalchisee abdiin koo inni guddaan dogoggorani kanaan dura hojjedhe irratti hunda'am. Sababni isaas sun wantoota bu'aa qabeessa ta'an an ittiin ijaaruu qabu waan ta'eef milkaa'inni dandeettii nama dogoggoraa irraa barachuu danda'u keessa jira. Qofaatiin hin jiru. Dogoggora kee irraa yoo barattee guddatte kan jiru barumsa qofaadha. Gaabbii fi dogoggorri keessan hundinuu doonii fi konkolaataa keessan haa ta'u malee konkora keessan hin ta'in. Yeroo karaa kee argattu sodaachuu hin qabdu. Dogoggora hojjechuuf ija jabina gahaa qabaachuu qabda. Mufannaa mo'amuu fi abdii kutachuun meeshaalee Waaqayyoo karaa nutti agarsiisuudha. Bilisummaan bilisummaa dogoggora hojjechuu yoo hin dabalanne qabaachuun gatii hin qabu. Dogoggoraa fi abdii kutannaan yeroo darbee to'atee egiree kee akka qajeelchuu hin godhin. Kufaatii irraa baranna malee milkaa'ina irraa hin barannu. Dogoggorri nuti baay'ee gaabbinu kan baay'ee sodaannuudha. Egaan hundi keenya dogoggora ni hojjenna. Dogoggora keenyatti deebine irraa barachuu qabna. Garuu gonkumaa gara fuula duraatti nu waliin tarkaanfachuu hin qabu. Namoonni qaroon dogoggora isaanii irraa baratu. Warri dhugaa qara qaban garuu dogoggora warra kaanii irraa baratu. Namni dogoggora ofii irraa barachuu qaba. Waan ta'u hawwuu ta'uufi dogoggora baay'ee hojjedhe irraa waan gorsa hundumaa baradheera. Wanti ani gonkumaa hin baranne tokko isaan tolchuu dhiisuudha. Dogoggora hedduu hojjedheera. Garuu waan baay'eessa baradheera jechuuf ofitti amanamummaa qabaam. Inni dogoggora hojjete hin beekne argannoo tokko illee hin goone jechuudha. Namni hundinuu ni dogoggora. Namni gaariin garuu karaan isaa dogoggora ta'uu isaa yommuu beeku harka kennaam. Ammas ni suphaam. Yakki boonuu qofaadhaam. Dogoggorri hundumaafuu bu'uura dhugaatiim. Namni tokko wanti tokko maal akka ta'e yoo hin beekne, yoo xiqqaate maal akka hin taane yoo beeke beekumsa dabaluudha. Hundi keenya isaan tolchina. Isaan irraa baradhu. Akka isaan humna siif kennaniif dogoggora kee yaadadhu. Garuu waan isaan si barsiisan sana yaadadhu. Dogoggoruu keenya amanuun amalee malee dadhabbii miti. Argannoo keenya dogoggora keenyaan arganna. Milkaa'ina walii ilaalla. Bakka bilisummaa yaalii jirutti abdiin fooyya'utu jira. Jireenya keessatti dogoggorri guddaan ati gochuu dandeessu tokko akka hojjettu yeroo hundumaa sodaachuudha. Hundi keenya ni jeeqamna. Dogoggora keenya irraa waan barannutu barbaachisaadha. Namni hundi dogoggora. Wanti barbaachisaan dogoggora tokko si'a lama gochuu dhiisuudha. Dogoggorri kutaa jireenyaa tokko keessaa fuula tokkoodha. Garuu hariiroon kitaaba galmee jechootaatiin. Kanaafuu fuula tokkoof kitaaba guutuu hin dhabiniin. Dogoggorri tokko jireenya nama tokkoo guutuu bulchuu hin qabu. Dogoggora kee irraa baradhu. Ifama ofiif godhiin. Caalaatti gammaddaati. Dogoggora nama tokkoo mitiin. Kan isa ibsu akkaataa inni itti sirreeffatudha malee. Dogoggorri yeroo uumamu nama dhukkubsa. Waggoota booda garuu walitti qabamuun dogoggora muuxannoo jedhamuudha. Akkasumas tarkaanfiin duubatti deebi'u erga garagaltee dogoggoraa ta'ee booda tarkaanfii kallattii sirrii ta'eedha. Dogoggorri riqicha baramee muuxannoo dhabuu fi ogummaa jidduu jiruudha. Kufaatiin nama barsiisa. Namni dhuguma yaadu kufaatii isaa irraa akkuma milkaa'ina isaa irraa baratam. Dogoggoraa fi dogoggora isaanii irraa garuu ogeeyyee fi gaariin gara fuula duraatiif ogummaa baratu. Carraa fudhachuu yoo sodaatte akkanumatti tokko fudhadhu. Wanti atiin hojjenne akkuma dogoggoraatii hojjettutti gaabbii uumuu danda'a. Dogoggorri qalbii kee keessatti gaarii ta'e hojjete ammayyuu dogoggoraam. Garuu kanaati ofiif dhiifama gochuu qabduudha. Namni dogoggorre homaa hin hojjetu. Nama dogoggora hojjete hin beekne natti agarsiise. Nama waan baay'ee galmeessa hin beekne sitti agarsiisa. Argiteetta murtoo dogoggoraa irratti wanti gaariin booda murtoo sirrii akka hin murteessine si dhorkuu isaati. Kana caalaa ulfaataadha. Garuu waan hin danda'amne miti. Dogoggora irraa barachuu danda'uun mallattoo sammuutiin wallaalummaa amanuu fedhii qabaachuun
mallattoo ogummaatiin dogoggora tokkollee kan hin hojjenne warra homaa hin hojjenne qofa jedheen yaadaam. Yoo dogoggora hojjechaa jirta ta'e waan tokko hojjechaa jirta jechuudhaam. Wanta bade irratti hin xiyyeeffatin. Kanaa mannaa wanta itti aanu gochuu akka qabdu irratti xiyyeeffadhuum. Jireenya dogoggora hojjechuun dabarsu kabaja qofa osoo hin taane jireenya homaa gochuu dhabuu caalaaf faayidaa qabaam. Ogeessi nama dogoggora dirree ba'ee dhiphoo ta'e keessatti hojjetamu danda'u hunda hojjeteedhaam. Dogoggorri raawwatamu hundi carraa barumsaatiim. Yeroo dogoggorri uumamu hunda irraa baradhuum. Karoora jijjiiriin gara fuula duratti tarkaanfachuu itti fufiin. Dhuma irrattis namni tokko yoo dogoggore ammas jireenya kee keessatti yoo barbaadde dhiifama isaaf godhiitiin.